Jiruuti mucaa xiqqaa tokko dhagaa takka harka fudhatee re'een dha'uu deemu harke jaan. Akkanuma laalee dhagaan kun ta'eefi mucaa maal harkaa qabda jennaan fuudhee laala jaan. Gizee laaluu mucaan kun maaliin si kana jennaan karameellaa naa kanni jeen. Karameellaa kanneefi bira kutee jaan. Yoggaanii fi mana galee ilaalu waan qarshii doolaara biiliyoona meeqa gurguramu jaan dhagaan san. Wayii jee jaan, silaa qiimaa dhagaa kanaa beekee, silaa qiimaa dhagaa kanaa beekee wayin akkannaa mucaan kuni wayi wallaala kanaa jee jaan. Qiimaa diin deemu jirtaniini kana, qiimaa quraana harkaa qabdanii kana ni beeytanii yaa barattoota keenya. Diin kun bar yarfa'ullaahu bihaadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakhariin. Rabbiin kitaaba isin deemtaniin kanaani abbaa fedhe ol kaasa, abbaa fedhe isuma kanaani baxxaq godha. Garii osuma baatee deemu jiruu nu baxxaq godhuun ni mala. Laata nuti warra Rabbiin kitaaba kanaan ol fuudhe sani, qiimaan barnoota nuti qabnuu kun, qiimaan diin nuti deemnuuni kun, qiimaan waan hin an harkaa qabuu kun maali beeynaa laata? Gariin boombiin yoo shittootti kaayan hin feetu jaan, ni duuti jaan. Qiimaan waan hin an deemu jiruuni kun maali? Saree yoo warqiitti hidhan ni beeyti qiimaa isii? Hin beeytu. Maaliin jechuu fedhe, waan harkaa qabnu kana beekuu qabna. Maali wani inni an deemu jiruun kun? Waan addunyaa tanarraa irra qaaliidha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam duniyaan tun waa humaatii miti jaan. Illaa caaliman, yoo nama barsiisu taate malee. Oo mutacalliman, takkaahuu yoo nafi nama baratu taate malee jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Eenyu san? Kan baratu, kan barsiisu san eenyu? Ati kana jechuudha. Lakkaa duniyaa tanarratti an qiimaa guddoon qaba. Jireenyi ilmi namaa jiraatu kana keessatti lakkaa an qiimaa guddoon qaba jechuun si dhagahamu qabdi. Barattoota keenya, darasaa jechi darasaa jedhu si bira maal fakkaata? Dhiisi, waa hunda bira kuti. Waa meeqa keessa dabarre ni beeyna. Wallaahi ati irra caalaa namaati dur. Yoo ati waan deemtuun kana ofirratti uffatte qofa irra gaxaanaa namaati dur. Wahuma ati waan deemtuun kana ofirratti uffattuuf namni illee sirratti uffate dur. Kafanni abbaan firratti uffate hin bareedu. Firratti hin tuffatin. Ol ja'ii deem. Gad hin ja'in. Bar ati irra caalaa namaatii bar. Maali wanni gad si jechisiisu? Quraanaan Rabbiin gizee dubbatu yarfa'ullaahu allaziina aamanuu minkum wallaziina uutul ilma darajaat. Rabbiin warra Rabbitti amane ol fuudha. Keessaafuu warreen baratan darajaat. Darajaa guddaa ol fuudha jaa. Karaan ati eegaltee jirtu kun, xurreen ati har'aan tana eegalte tun, insha Allah karaa guddaa taati. Atiin har'aan tana hulee ilmii banate kun ilmii guddoodha harkatta insha Allah. Abshir, si keessa gammachuu sitti haa dhagahamtu waan harkaa qabdu kana. Meeqaa hiriyaan ta'e mana farshoo dura dhaabbata. Meeqaa hiriyaan ta'e bakka hin taane dhaabbata. Meeqaa hiriyaan ta'e ganda keessa hammaala nama guura. Meeqaa hiriyaan ta'e waan hin taane dalaga. Meeqaa hiriyaan ta'e badii adda addaa irra ganda keessaa bobbaha. Rabbiin kana keessaa si filatee kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Kana keessaa irra filatamaa namaa, irra caalaa namaa Rabbiin si godhe. Nama diin kanaaf filate, quraana si harka kaaye. Godhii Rabbiin guddoon si godhe tun si dhagayamu ni beeyna. Darasaan ni beeloyti. Ni dheebotti. Ni rakkatti. Ni daarti, ni beeyna dhugaadha. Ni jira wanni takka takka rakkoon abadan rakkoo tanaaf jecha gaxaantummaan si dhagayamuu hin qabdu. Si dhagayamuu hin qabdu gaxaantummaan. Ol je'i, Rabbii tuutu ati irraa ol isin jee abbaa feete ol. Si dhagayamuu hin qabdu gaxaantummaan. Ol je'i, abbaa feete dubbadhu. Maaymaayisota adda addaatii jira kan barattoota diiniin mataa keessa dhawan. Durirraa eegalee darasootaa fi warra diiniin deemu kan diin deemuun kan ofirratti tuffate. Hawaasninis isaan tuffatee wantoota adda addaa je'uun. Darasaa! Hanga dhiirti dhuftuu ragaa tahi. Maal jechuudha? Dhiiraamii darasaan? Ati dhiiraamii? Namni mukni tokko hoggaa firii dhale jaan. Firii san dhalee hoggaa firiin irra heddommaatte gejjaa jaan. Gariin gejja'uu kana jaahilli waan biraa se'e. Rabbiin hoggaanii fi waa'ee jaahilaa nuu himu. Wa a'rid anil jaahiliin. Yaa ergamaa kiyya, dhiisii bira kuti jaahila. Irraa garagali waan fedhe haasawu. Wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaaluu salaama. Ati darajaa tanatti if laalu qabda laal. Inni kun wanni kana je'eef jaahila. Faashina inni uffatee deemu laalin. Makiinaa inni qabatee deemu laalin. Warra tujjaaraa ta'uu laalin. Biddeena furdaa inni nyaatee deemu laalin. Abbaa feetee oli ati. Inni kun jaahila, wa a'rid, irra guddaa ta'e jeen Rabbiin. Wa a'rid anil jaahiliin. Gaaf tokko jeedelloon karaa irratti duutee, karaa irratti kana waan duutee fakkaattee ciistee jaan. Gandi hundi laalee yaa wajee dalloontu maaluma taate jee darastichi tokko bira itti goreeti kalloo irraa kaafachuu fedhe jaan. Boo khaliixaani taate eeyyee wanni tun jee jaan. Jennaan aha warra qaaluu jeen amanin ayettee kaatee ceetee kutte jaan. Mee dhuguma rabbii jeedalloon tun jeedalloo sirriiti. Mee jeedalloon tun dhugumatti nama qareen amaninaa jechuu qabdi mee. Jeedalluma akkana jee dhugattu. Yoo jettee jiraatte ma jeedalloon tun jeedalluma sirriiti dhuguma rabbitti. Nama waa beekun amaninaa jeedalloon jettu jeedalluma sirriiti dhugumaanu. Dhugumaanuu yoo jeedalloon jettee jiraatte dhiiroo gaafam jette gaafa waa hundi dubbatan sani. Gaafami gaafni waa hundi dubbatan sunoo. Maaliif kijibarra kaayanoo? Jeedalloon akkana hin jettu abadan. Maa kijibarra kaaya? Ni jetti jeedalloon akkana. Nama waa qareen amaninaa jetti. Maaltu irraa bade darasichi kun qiimaa kalloon qabdu yoo beeke. Izaa dubiqa al-ihaab. Faqad xahura jee yoo itti godhe maaltu irraa bade? Wanni tun dhagaya baddi maaltu irraa bade? Beekumsaa barsanuu. Maaliif waan akkanaa hundaan mataa gadi isin qaban? Ol ja'a dubbadhaa. Ol ja'a jiraadhaa. Abbaa feetanii ol beekumsa qabdan bar hadiisa rasuulaa beektan irra beekumsa. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam faranjiin addunyaatu akka gootu wallaalteet the top 100 nama 1000 kan 100 addunyaa tana keessa addunyaaf waa daleege jaan keessa sadarkaa takkaffaarra jira nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Nabiin keenya bara akkatti jireenya keenya aliif irraa eegalee hatta hangatti sagaraa seenu akkatti warra keenya wajjiraaf jiruu fi jireenya guutuu baafeeterra beektaa barate akkasii akkasii miti. Sanii fi bar wanni ati waan faayidaa qabu hunda faayidaa qabdi beektetti gortuuf maal warakinni biraa maaltu jira? Kijiba jeedalloo irrallee kaayanii hanga dhiirti dhuftu dhiira abbaa feeteen caaltu ragaa haa akkamiit taha haa akkamiitun ta'ee sii moo isaa irra beeka siitu irra beeka maa mataa kan qaqqabatte abbaa feetee oli ati. Gad hin qaqqabatin abbaa feete oli. Jaahilli hoggaa si dubbate jaahilaa wajjin dubbachuun qadrii teetii miti ati irra guddaadha bar. Kanaaf jecha jechi darasaa jedhu hawaasa keessatti ilaalcha hin taane ilaalamee jira. Ilaalcha hin taane kana dhugaa haqi ati sammuu tee keessa. Ati abbaa feete oli. Qooyi wayin si gaafan. Ijoollee ganda qaariyaa, ijoollee ganda keessa galtuu biddeena jecha isaanii gad mataa if qaqqabda. Kanaaf yaa barattoota keenya. Waan isinii himu wallaahi wanni isin deemtaniin tun irra qaalii waan addunyaa tanarra jiruuti. Kanaafuu inshaallah kotta haa baran barnoota kanarratti haa jabaan diin kanarratti haa jabaan yoo nuti diin kanarra jabaa hin jabaanne eenyu akka jabaatu fee. Rabbiin hal yastawi alladhiina ya'lamuun walladhiina laa ya'lamuun hin jiru nama saayinsii qaree baana. Namni waa beekuu fi kan waan beekne wal qixxaawaa ka jiru barsi baana bar. Ati na abbaa feetee hojii wal hin qixxaattu diin rabbii beekta. Yoggaa kami yeroon san yoggaa akkanumatti deeysee amata lakkooytee miti yoggaa baratte. Baratuu fi amata lakkaa'uun garaagarummaa qaba. Kanaaf inshaallah qabxii kanaas ittiin dhufa. Yaa barattoota keenya isiniin kun biyyi teenya kun baharraa eegalee ilaa dhihaatti kan jaahilli keessa guutee hawaasni kun karan taane deemu jiru kun waan ati hin jirreef. Waan ati hojii sirraa fakkaattu godhutti hin jirreef. Waan ati karaa sirriitiin barachuutti hin jirreef taatari. Kanaaf jecha hawaasni keenya bal'aa miliyoona meeqa ga'u kun ka afaan kee dubbatu waan ati hedduu sirraa faamu kun sii kanarraa waa dila eeggata jechuudha. Akka waan takkatti himtu sii kanarraa waa dila eeggata jechuudha. Abdii dila sirraa qaba jechuudha. Tarii laata ati abdii isaa san guutuuf isaaf guutuudhaaf karaarra jirta moo akkamirra jirta? Mee ifaa gaafan. Nuti barattoota keenyarraa wanni feenu qixa sirriitiin baratee gajje'ee irra beelahee irra dheebotee irra cinqatee irra rakkatee irra cittaawee irra sabbaree ilmii bilchaattuu firii fakkaattu hawaasa keenyaa afaan akka nuu kaa'u feena. Dhaloota dhufu kanatti ilmii firii qabdu akka achi dabarsu isinirraa feena. Wallaahi isiniitu majlisa keessa jiraaf nuti ciifne rafa. Hawaasni bal'aan kun diin keenyaaf isaanii jira jee saniif karafuuf. Isinii majlisa keessa heddummaatu. Isinii majlisa keessa taa'ee kana shaajee qara'u qalbiin teenya irkaataa yookaan gammachuu kan harkattu sanirraa. Abdii hedduu isinirraa qabna. Waa hedduuf isin eeggan. Hulaa hedduu nurraa cuftan jennee isinirraa eeggan. Aalimoota jiran kanallee nuuf dhaaltan jenneeti isinirraa eeggan. Ilmi isaan bira jirtullee isaan kanaan nuuf dhaala jenneeti kan isin eeggan. Yoo ati ofirra raftee, yoo ati ofirraanfattee, yoo ati caluma jettee akkanumatti teesseetuma sa'aa dabarsuu qofa si duraa taate kasaaraa keenya jechuudha. Ati qofaa miti kasaaraan. Hawaasni kunis ni khasaaraa jechuudha. Hawaasni keessa jirru kunis ni khasaara jechuudha. Kanaaf jecha an eenyu, maaltu narraa eeggama jechuudha, wanni nurraa eeggamu jechuudha inshaallah. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, namni waa barachuu deemu tokko, isin barattoota darasaatis tahee barattoonni biraatis, namni wayiin baradha jedhu tokko qabxiilee isarraa eegamutu jira. Takkaffaa.